ergan du'ee araddaan hin margiin jette harreen jedhan. Namni ati sabbata goote hidhattee buufata is ciniina. Bar gaafa duuni namni baay'een akka nu bo'ummaa kaleessa gaafa du'ii nu beekna. Gaafa duuni namni akka nu awwaalummaan ma beekna. Garuu kan nu hubatu caba keenya kan wal'aanu hir'uu keenya kan guutu rakkoo keenya kan nu hubatu keessoo keenya nama nu beeku dhabne malee gaafa duune immoo inni afaan keenya hin beekne iyyuu akkaataa nuti itti duunee fi akkaataa nuti itti boqonne namni milikitaan beeku iyyuu akka nu bo'ummaa nu beekna. Biyya akka nuti deebisinummaa nu beekna akka nu gaggeessanis nu beekna. Garuu lafatti nama nu hubatu maal keessa jirti maal taatee dhugaa dubbachuuf ikkoo booniin eengadda akka maxxansiteen osoo nama qabaattee waaqan oolti. Fakkeenyaaf abbaa warraa ishee viidiyoo isheen eengadda poostii gootee hanga laayik godhu otoo hiriyoota isaatti bilbilee machee mannis finfinnee keessa jiraami hiriyoota isaatti bilbilee ofii yoo bira ga'uu dhaabaatti hiriyyoo isaatti bilbilee warra gibbiitti bilbilee akka isheen ooltoo osoo fedheera ta'ee hordofsiisuu danda'a ture. Inumaa viidiyoo ishee taa'ee laayik godha. Inumaa viidiyoo ishee kaasee jechuudha. Inumaa viidiyoo booniin eengadda poostii gootee ka'ee jira. Viidiyoon kun riippoortii ta'ee ka'ee jechuu hin danda'amu. Sababiin isaatu uummanni guutuun gaddarra jira waan ta'eef namni xinnaa guddaan qal'aa furdaan gaddarra jira waan ta'eef yerootti viidiyoo kana dhaqee riippoortii godhuun qabu. Viidiyoon booniin eengadda uummatatti nagaa ammattee of galaafattee ka'ee jira. Eenyu kaase? Bilbilli sun eenyu harka jira? Hayyee bilbilli sun isa harka jiraachuu dhiisu mala. Iimeelii ishee eenyu beeka? Paaswoordii tiktaakii ishee eenyu beeka? Ka'uun viidiyoo kana maaliif barbaachise? Viidiyoo kana seeratu kaase yoo jenne viidiyoon hanga ammaa silkiin ishee hanga ammaa nama harka jira. Namni sun ammoo komodiinoo keessatti qollofee awwaalcha deemee ganaa giddaa Naqqamtee deemaa jira giddaa Finfinnee deemaa jira jechuudha. Kana gidduutti bilbilli kun harka seeraan galle. Harka nama dhuunfaan jiru bilbilli. Paaswoordii fi iimeelii mucaa kanaa kan beeku tokkoo fi tokkichi abbaa warraa isheeti. Halkan tokko gidduutti awwaalamtee sa'aatii 24 miti sa'aatii 12 osoo isheen hin fixiin viidiyoo kaasuun maaliif barbaachise? Viidiyoo kaasuun maaliif barbaachise? Eengadda viidiyoo isheen chaawoo jettee uummatatti nagaa ammattee deemtee laayik godhee ka'ee har'ammoo deebi'ee viidiyoon kun gaafa ka'u waan kana duuba maaltu jira? Macheem namni miidiyaa fayyadamu kana keessaa namni hundumti wallaalaa miti. Nama isin amma kana argitan kana keessaa beekaan tokko jiraachuu danda'a. Kan xiinsammuu qabu jechuudha, kan yaaduu danda'u. Warra akka keenya kolkollee kana osoo hin taane, warra akka keenya warra homaa hin beekne kana osoo hin taane namni waa hubachuu danda'u beekaatu miidiyaa kanarra jira. Viidiyoon sun ka'uun maaliif barbaachise? Lubbuu namaa irratti maaliif qumaaraan taphatama? Hayyee eengadda mucaan kun Finfinnee keessa jira. Finfinneen ala jira miti. Battaluma isheen viidiyoo sana poostii gootetti ofii karaa fagoo yoo jiraate Finfinnee keessa ta'ee halaala yoo jiraate mucaan kun mana kireeffatteetti kan isheen galtu mana dhuunfaa isheetti galti miti. Warra gibbiitu jira. Seeratu jira. Poolisiitti dawalee waan akkasiitu jira jedhee hordofsiisuu dadhabeeti. Dhugaa waan akka nama gaddisiisu.
sababiin isaatu akkamitti nam tokko yoo hin feene fakkeenyaaf amma nama jaallate tokko nama si jaallatu tokko wajjin yoo hin taane nama ati qofti jaallattu nama ati qofti feetu wajjin jiraachuun akkaan ulfaataadha. Dhumni isaa kana qabaa jechuudha. Dhumni isaa riskii nama kaffalchiisaa jechuudha. Dhumni isaa of nama balleessisaa jechuudha. Namoonni tokko jaalalaaf of ajjeeftee dhiiraaf of ajjeeftee jetti. Kaleessa reebicha ishee reebamaa dhufte. Mucaa kanaaf gaafa miidiyaatti gadi ba'anii miti inni xinnaa guddaa kaleessa boonii engadde eessatti beena nuti. Gaafuma isheen intervii baatee gaafuma isheen buchaan koo kana naa godhee buchaan koo kana naa fidee dhufee buchaan koo kana naa godhee jettee gaafa isheen konteetti godhattee tiktaakiitti miidiyaatti gadi dhuftee miti karaa mucaa kanaa miti kan nuti boonii kan barre boonii kaleessa beektanii. Hayyee jechoota hamma kana baattee dhuftee hamma kana daakamaa hamma kana reebamaa bifaan arrabsamaa jechaan arrabsamaa kan kaleessa homaa of hin goone mucaan kun har'a gaafa of balleessitu maaliif jettanii yaaddansin? Akkuma dubartii takka jala haadha takka jala dubartiin meeqa yaatu haadha takka jalallee dhiirri akkuma kana yaa'a jechuudha. Garuu yeroo ishee hoo sa'aatii ishee hoo waan kun sirriidhaa jechuun jiru. Sababa dhiiraa of balleessuun sababa jaalalaa of miidhuun sirriidhaa jechuun jiru. Garuu jaalalli namaa gadi nama gooti. Jaalalli namaa gadi nama gooti. Yeroo keetti hin hafne, maqaa keetti hin hafne, umurii keetti hin hafne. Dhaltee lafaan qabdu. Yeroon kiyyallee kanaaf gubatee kunoo dhalee lafaa qaba jettee dhala isheetti hin obsitu. Kanaaf nama hin jaallanne jaallachuun interviyuu isaanii argitanii jirta warra argitan jechuudha. Kan dafee aaruu isa, kan sapiraayizii fedhu isa, kan kunuunsa barbaadu isa. Kun hundumti kunuunsa akkasii osoo qabaatee jiru dhuguma wanti odeeffamu sirriiga taanaan wantichi akkaan baay'ee hunkaan ishee of balleessite miti jechuudha. Nutu warra hafe kana haamilee nu buusaa jechuudha. Nam tokko yoo hin feene yoo hin jaallanne duukaa turuu yoo hin barbaanne ifaan ifatti sin fedhuu jechuun gaariidha. Nama keessanii akka nama kanaaf namni eegumsa godhutti akka kana namni nama kana akka isheen of hin miine kunuunsutti nama keessanii sin fedhuu yoo jettan irra gaariidha. Sobdanii akka Yihudaa ongachaa ammachaa dhumarratti akka dubartiin of balleessitu warri gootan isiniif wayyoo. Maal sin goone? Maa hamma kana nu gantan, maa hamma kana nu miitan. Obboleeyyan dhiiraa isinin gaddisiisnu. Amma mucaan kun intala booniiti jedhanii waan lafa halaalan, ilma booniiti jedhanii waan lafa halaalan hin qaban. Inni bor hidhamuu baates seerri gaafates geeffatuu baates numa fuudha, numa jiraata. Macheen booniin duute jedhee of hin ajjeesu. Hamma lafarra jirtanitti haati manaa kiyya of ajjeefte jedhee namni of ajjeesu jira. Jaalalleen kiyya of ajjeeste jedhee namni of ajjeesu jira. Jaalalleen kiyya nan jaallattu, jaalalleen kiyya narraan nama biraa jaallatti, jaalalleen kiyya narraan chaati goote jedhee namni dhiirti of ajjeesu jira, dhiirti of balleessu jira. Dhiirtisti jaalalaaf jedhee qoricha dhugee jira, dhiirti jaalalaaf jedhee kilooriksii dhugee jira. Hin jiru. Amma keenya akka keenya laphee keenya waan beekaniif
caammaan nurra deemanii jechuudha. Karaa hundatti isaantu sirrii, waa hundatti isaantu sirrii. Akki kun baay'ee nama gaddisiisa, baay'ees nama jibbisiisa jechuudha. Dhugaa rabbi ani duuti boonii ani Kiristoosii an hanga ammaatti ani kiyya walna hurgufaa jechuudha. Ani maaliif akkatti nakarrifadhes maaliif akkatti hin beeku ani. Kaamniti viidiyoon ishii maaliif ka'e eenyu kaase? Bilbilli mucaa kana qaama seeraa harkaan galle. Qaamni seeraa gurbaa kana fuudhee mana hidhaatti hin qoranne. Mucaan kun warra isaa bira jira. Intala owwaalee galee warra isaa bira jira. Isti yaadame dhugaaf jedhaati. Borii keessaniif jedhaati. Dhala keessaniif jedhaati. Gaa'ela keessaniif jedhaati. Yaadame. Akkamitti? Kan gadda waan isheen dubbatte sana laayik godhurra erga viidiyoo ishee laayik godhee viidiyoo biraatu laayik hin goone. Deebisee ammoo viidiyoon kaleessa kan ka'u. Isti rabbii jedhaati eenyu kaasa bilbila kana? Viidiyoo kana. Imeeli ishee eenyu beeka? Paaswoordi ishee eenyu beeka? Ko bilbila biraatiin seenuu danda'a bar. Qafoo kan isaatiin seenuu danda'a bar. Kan isaa log out godhee kan isheetiin seenuu danda'a. Seenee balleessuu danda'a ko viidiyoo sana. Dirqama ko qafoon bilintiniin sun irra jiru ko ishee harka jiraachuu hin qabu, harka jiraachuu hin qabu. Dirqama qafoon sun isa harka jiraachuu hin qabu. Qafoon boonii isa harka jiraachuu hin qabu. Tarii tiiktaakiin kee fakkeenyaaf amma bilbila takkarratti tiiktaakii 3 tiiktaakii 4 fayyadamuu dandeessan. Bilbila takkarratti yuutuubii 5 yuutuubii 6 fayyadamuu dandeessan. Tokko log out gootanii tokkotti seentanii jechuudha. Homaa isin hin gaafatu. Yoo ganaa haaraa bilbila sanatti dabarsaa jiraatte yoo sana yookaan kooddii si gaafata yookaan waan ta'e si gaafata malee homaa isin hin gaafatu. Kaleessa gadda wajjin turanii man tokko keessa turanii tiiktaakiin ishee qafuu sarara jiraachuu danda'a. Kanaaf kan isaa log out godhee kan isheetti seenee viidiyoo kana balleessee ba'a jechuudha. Immoo viidiyoo riippoortii kaasee maalii warri jettan soba dhugaarra fagaate. Sababiin isaatu namni gaddarra jira waan ta'eef uummanni gaddarra jira waan ta'eef yeroo itti taa'ee viidiyoo mucaa kana riippoortii